Egaan hawaasni viidiyoo kana ilaalaa jirtanu godina Jimmaa aanaa Sokorruu magaalaa Sokorruu irratti markazni kun yoo bicate dabasaa 3,000 ol walitti qabuudhaan aduu fi bokkaadhaan baay'ee rakkataa jira nu gargaara nu cinaataa jedhaa jiru. Abbootiin qabeenyaas waan kana biraa akka hin darbin namoonni biyya alaa fi biyya keessaa jirtan marti keessaniyyuu waan dandeessanuun markaza kana cinaa dhaabbattanii keessumaayyuu sheekotiin karaa miidiyaatiin beekamtii fi dhageettii qabdan kan akka Sheek Alii Jimmaa, Sheek Naasir akkasumas sheekolee kan biraa hedduu isaanii hirmaachisuudhaan sagantaa kana karaa sooshaal miidiyaatiinis ta'ee qaamaan akka milkeessitanu amaanaan isiniin jedha. Bootaan kun halqaa ilmi halqaa nuura sunnaa jedhama. Jamaan asitti baratan kun baay'inaan kan akka musaafira xalabaa naannoo biraarraa dhufanii jiranii 2,500 ol ta'u. Jamaa moo naannoo biyya ganda kanaa qabatee toora 3,000 ta'u. Rakkoon as keessa jiru lafti kun caffeedha, ijaarsi hin jiru, asiin bishaan tol maddaa, asiin immoo roobaa, asiin gara iddoon rakkootu jira. Kanarratti warri rabbi qabeenyatti kennee harka jaraa khayrii kana musaahamaa kana keessatti nu godhanii jazaa guddaadhaan rabbi jaraa hadeebi'u. Nutimmoo ulamaan keenya du'aayii keenyaan bira dhaabbannaa warra jiruufis warra akhiraameefillee ituu sadaqaa jaariyaa kana keessa buufatanii kun irra guddaa waan barbaachisu jechuun dhaamaaf. Ammoo markazni kun rakkoo fi rakkinni inni keessa jiru bareechee uummata musliimaa ulfaataadha. Fakkeenyaaf gaaddisni itti gaaddiseeffatamu aduurraa dhabamurraa kan ka'e sharaa kunoo fuula keessan duratti agartan kana jama'aan birrii ofii walitti buufatanii kitaaba ofii gurguranii ofirra qabaniiti aduurraa gaaddisa sharaa jala taa'u. Aduu keessatti rooba keessatti rakkoo guddaatu jira. Namni rabbi isinii laaffise markazni kun qabeenya keenya diinal islaam barsiisaa jira. Kanaaf inshaallah rabbii jecha bira dhaabbadhaa gargaara. Lafa bareedaa fi mijjaahaa mootummaan haa galatuumu waan nu kennee jiruuf jaarmaya bareedaa markaza kana fakkaatu isin ummanni sagaleen keenya bira ga'e hundumtinu akka ijaartan akka bira dhaabbattan isiniin jennaa galatooma. Ergaan jedhi dabarsan akkuma jirutti ta'e anis amaanaa jedhee akka majlisaattis kan isinii dabarsu hamma giidoo keenyaatiin nu socho'aa jirra. Haa ta'u malee majlisnis ummannis ummanni musliimaa abbaan qabeenyaa aalimoonni hundi kanarratti tumsanuu godhaatii yeroo gabaabaa keessaa wanti jaami'aa fakkaatu asitti akka ijaaramu. Egaan akkaawuntii kana irratti ammarraa kaasuudhaan waan dandeessanu akka cinaa dhaabbattanu amaanaan isiniin jedha. 1,067 66 53 78 7 maqaan Nuur Sunnaa Markaz jedha. Waan dandeessanuun karaa akkaawuntii kanaatiin gargaara. Yoo maal abdan viidiyoon kun